Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaaniin keessan kokkoobtii barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jedhu. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota horsiisuu afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, sabskiraayib, sheerlaayik gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa bootiimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tolee, mata dureen keenya irraa jechoota horsiisuu afaan Oromoo kan laallu ta'a. Tolee, fakkeenyaaf jechoota akkamittiin horsiisnaa? Muruu yoo jennee maal ta'a? Muruuni gaafa horsiisnu maal ta'a? Muramuu. Tolee, jechoota horsiisuu baay'isuu jenna miti. Muramuu, muruu, muramuu. Qotuu gaafa jennu maal ta'a? Qotuu, qotamuu. Tolee, maal ta'a? Qotamuu. Qotuu gaafa jennu maal ta'a? Kana gaafa hin jennu maal ta'a? Qotamuu. Jechoota horsiisuu tolee. Kan immoo baay'isuu seena tolee. Qotamuu baay'isuu tolee. Qotuu, qotamuu. Nyaachuu, nyaachuu. Nyaatamuu. Tolee, warra akkasii maal jennaani? Jechoota horsiisuu. Tolee, jechoota horsiisuu jenna warra akkasii fakkeenyaaf. Nyaachuu, nyaatamuu. Qabuu, qabuu. Qabamuu. Isaan kun maanni jechoota horsiisuu. Qabuu jenneet qabamuu. Maal ta'e jira? Qabuu asirratti maal? Isaa maqaa isaa sirrii tole qabuu akka walii galaatti qabu jenna tole. Qabamuu gaafa nu garuu maanni jechuun maal ta'eera? Baay'ee jedhamti qabamuu. Kan immoo jecha maal godhanneera? Horsiisuu. Kan immoo jechoota horsiisuu. Qabuu, qabamuu. Beekuu. Tole beekaa jennee beekuu. Beekuu, beekamuu. Beekamuu warra akkasiin jechoota horsiisuu tole. Beekuu, beekamuu. Fannisuu. Kana jecha fannisuu gaafa maal ta'a? Fannisuu, fannifamuu. Fannifamuu maal ta'e jira? Horsiisuu tole. Isaan kana maanni jecha horsiisuu jenna. Fannisuu, fannifamuu. Gurguruu, gurguramuu. Tole, gurguruu jenneet gurguramuu. Qaruu, qaramuu. Warra akkasiin jechoota horsiisuu irra deebinaa. Jechi isaa muruu, qotuu, nyaachuu, qabuu, beekuu, fannisuu, gurguruu, qaruu. Tole, jechoota kana gaafa horsiisne kan immoo gaafa horsiisuu jecha horsiisuu gaafa inni maal ta'a? Jechoota horsiisuudha. Muruu jenneet muramuutti jira. Tole, muramuu. Gara kamitti jira? Muruu kana gara muramuutti jijjiirre. Muramuu. Qotuu. Qotuu kana gara kamitti jijjiirame? Qotamuu. Qotamuu. Nyaachuu. Nyaachuu kana gara kamitti jijjiirame? Nyaatamuu. Nyaatamuu. Qabuu. Gara kamitti jijjiirame? Qabamuu. Beekuu. Beekamuu jijjiirame. Fannisuu,
fannifamuu, gurguruu, gurguramuu, qaruu, qaramuu fi jechoota akkatti bifa salphaatiin jechoota horsiisuu dandeenya. Tolee itti fufnaa. Dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee itti fufnee jirraa. Jecha irraa jechoota haarawaa uumuu. Jecha irraa jechoota haarawaa uumuu. Barnoota afaan Oromootti kan ilaalaa jirru qilleensa. Qilleensa. Asirra maanni seensa. Asumarra maal fudhannee seensa. Tole asirra maanni jecha haarawaa uumneerra. Fakkeenyaaf qilleensa. Qilleensa gaafa inni maal ta'a? Qilleensa. Asirratti maal ta'a? Laan hin jabaata. Kan immoo qubee dubbifamaan laan hin jabaata. Sagalee irra butaallee qaba. Irra butaallee qaba. Tole qilleensa. Jabaadhaallee irra butaallee qaba. Tole as keessa garumaanni jecha irraa jechoota haarawaa uumuudha. Tole as keessa jecha haarawaa baasuudha. Fakkeenyaaf seensa. Asirra baafni miti. Saasii fudhannee eelama naasa seensa. Seensa. Sagalee irra butaa fudhannu garuu maanni seensa. Jecha irraa jechoota haarawaa uumuu kan immoo baasuu ni danda'ama. Qilleensa irraa seensa. Kan biraa leellisaa. Tole leellisaa. Leellisaa leensaa illee jechuu dandeenya. Tole leensaa jechuu dandeenya. Leellisaa. Tole leellisaa kan jedhu maalirraa baafnee qilleensa kan jedhu irraa seensa, leellisaa, leensaa jenneet as keessa hedduu baasuu dandeenya. Tole leensaa. Tole qeensa. Kun asumarraa baay'ee. Tole qeensas kunis maanni qilleensumarraa bahe. Tole qilleensarraa maal bahe? Qeensa. Asirratti maal? Leensaa asumarraa baafnee qilleensarraa leensaa qeensa. Tole qeensa. Qeensa. Qillee maalirraa baafnee qilleensumarraa waa hedduu baasuu dandeenya. Tole qilleensa ammallee maal? Qillee baafne asirraa. Tole qilleensumarraa maal baafnee? Qillee baafne. Tole qillee. Meeshaalee. Meeshaaleerraa maal baasuu dandeenya? Meeshaalee kana yoo biraan bifne maal ta'a? Meeshaadha miti. Tole meeshaa. Meeshaaleerraa meeshaa. Meeshaalee irraa meeshaa. Kan biraa immoo maashaa. Maashaa. Tole maashaa immoo maan kun jirti? Maashaa. Maashaa. Meeshaalee kan jedhurraa maal jechuudha? Meeshaa. Asumarraa meeshaa. Lee biraan bifnaa. Kan biraa meeshaa. Maashaa. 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 Asumarraa jecha. Asumarraa meeshaalee marraa meeshaa. Maashaa baafneerra. Tole meeshaaleerraa meeshaa. Maashaa salphaatti baasuu dandeenya. Tole bargaanfachuu. Bargaanfachuu asirraa maanni? Bara. Tole bara asirraa baasuu dandeenya. Tole bargaanfachuu bara. Maalirraa baafnee? Jecha bargaanfachuu jedhurraa maal baafnee? Bara. Kan biraa arguu. Tole bargaanfachuu. Kan biraa maanni? Arguus asumarraa baafne. Tole arguu. Argachuu asumarra jiru. Tole bargaanfachuumarraa bara. Arguu. Argachuu. Tole argachuu. Kan biraa gaafachuu asumarraa bargaanfachuurraa gaafachuu. Tole gaafachuu gaan jiraa.
Tole, gaafachuu, gaanfa. Tole, gaanfa, gaanfa. Tole, jechoota tokkorraa maanni hedduu baasuu dandeenya. Tole, hedduu kan hiikaa qabu baasuu danda'ama. Tole, abshaalummaa. Abshaalummaa irraa maan abshaala, abshaala, abshaala. Tole, baala, abshaalummaa. Tole, asirraa abshaala, baala baafneerra. Tole, qubeen baa jirti, baala, laanis jirti, baala. Tole, asumarraa baafne jechaadha. Abshaalaaf baala. Dheengadda, dheengadda. Dheengadda irra maal baasne? Eegee. Tole, eegee, eegee. Dheengadda irraa eegee baasuu dandeenya. Tole, eegee, een jirti, eegee. Gadda. Tole, gadda. Gadda gaafne maal ta'a? Ishii dhumarra jirtu kana fudhanna. Tole, gadda. Dheen biraan bifneet gadda kan jedhumaan ishii dhumarra jirtu fudhachuu dandeenya. Eegee jennee miti asirraa dheengaddarraa eegee baafnee gadda kan biraamaan gadda baafneerra. Tole, jecha irraa jechoota haarawaa uumuu kan immoo baasuu bifa salphaatiin baasuu dandeenya. Qilleensa, seensa, leellisaa, leensaa, qeensa, qillee. Meeshaalee irraa immoo meeshaa, maashaa. Tole, bargaanfachuu, bara, arguu, argachuu, gaafachuu, gaanfa. Abshaalummaarraa abshaala, baala, dheengadda, eegee, gadda. Asirraa bifa salphaatiin akkas jechuu dandeenya. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole, haala fakkeenyaatiin deebii kennuu. Fakkeenyaaf asirraa haala fakkeenya kana ilaallee jechaadha. Fakkeenyaaf gurguree, gurguree, gurguruu. Tole, gurguree, gurguruu, gurgurachuu, gurguratee. Tole, haala fakkeenya kana maanni fakkeenyaaf gurguree nimiti fakkeenya tokko fudhannuti gurguruu, gurgurachuu, gurguratee. Asirratti bobbaase, bobbaasuu. Tole, asirratti maani garuu bobbaasee hafe maal hin jabaata miti sagalee jabaa uuma. Tole, bobbaasuu kan jedhus maanni jabaadha. Tole, jabaadha. Bobbaasee, bobbaasuu, bobbaafachuu. Tole, bobbaafachuu, bobbaafate, bobbaafate, qalee. Asirraa immoo qalee asirras maanni jechoota tokkorraa jechoota hedduu baasuu. Tole, isaa kana maanni haala fakkeenyaatiin deebii kennuu jechuun maal jechuudha? Bifa biraatiin maanni kuni jecha tokkorraa jechoota biroo baasuu. Kan immoo jecha tokkorraa jechoota biraa adda bakan immoo jechoota biraa baasuu. Qalee, qaluu, qalachuu, qalatee. Guuree, guuruu, guurrachuu, guurate. Guuree, guuruu, guurrachuu, guurrate. Tole, asirra maanni guuree kan jedhudha kaanee guuruu, guurrachuu, guurrate. Dhaabe, dhaabuu,
maal ta'a? Dhaabeerraa dhaabuu, dhaabbachuu. Asirratti immoo dhaabbachuu gaafa maal ta'a? Hin jabaata. Dhaabbachuu, dhaabuu hin dheerata. Dhaabbachuu, dhaabbate, dhaabbate, bite, bituu, bitachuu. Tole maalirraa baafne? Biteerraa bituu, bitachuu. Tole irra deebinaa gurguree, gurguruu, gurgurachuu, gurgurate. Bobbaase, bobbaasuu, bobbaafachuu, bobbaafate. Qalee, qaluu, qalachuu, qalate. Guuree, guuruu, guurrachuu, guurrate. Dhaabe, dhaabuu, dhaabbachuu, dhaabbate, dhaabbate. Bite, bituu, bitachuu jenneet bifa salphaa kanaa maanni jecha tokko nu kenname irraa waa hedduu baasuun ni danda'ama. Tole egaa kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deemana.